Oduu ajaa'ibaa biyya Jaappaan irraa. Mootummaan Jaappaan dhiirota Afrikaadhaa hedduu yaamaa jira karaa biyya isaatti. Sababninis biyya Jaappaanitti namoonni harki caalu dulloota yookaan immoo namoota gurguddaadha. Kanaaf dhiironni Afrikaadhaa dhufanii biyya tanatti dhalaa teenya fuudhanii akka ilmaan nuu horan barbaannaa jee waamicha dhiirota Afrikaa hundaaf dhiyeessaa jira. Dhiironni Afrikaa yeroo dhufanitti akka barbaadanitti filatanii akkasuma ammallee amantiitti fedhanitti jijjiirratanii amansiifatanii jechuudha akka fuudhan dhalaa Jaappaanii akkasuma namni ilmoo takka yeroo dhalutti ilmoo takka irratti $75,000 akka mootummaan Jaappaanii nama Afrikaa kanaaf kafalu odeessaa jiran. Kana jecha namoonni Afrikaa hedduun isaanii imbaasii Jaappaan ta biyya isaanii jirtutti deemanii galmaawaa jiran. Fiizaanis firiidha. Akkasumas tikeetaas hamuru mootummaadha. Waan kana. Bakka galtus haqee balus mootummaadha jechuudha. Waan kana hundaa of godhu. Kanaaf namni hedduun deemee waan kana gartee apply godhaa jira. Itoophiyaa keessaas eegalamee jira har'a. Apply godhaa oolan. Hayyaa dubartoota keenya dhiira teessan jabeeffadhaa. Isin harkaan beeknu. Akka odeeffamutti namni yeroo dhaqeetti manaas makiinaas makiinaa Jaappaan gaanii beektanii misilaawu makiinaas babbareedduu qabanii Toyota ajaa'ibaa tana qabanii Toyotaas manaas intalaas ni kanneen jechaa jiranii dubbiin jabduudha ilmoo akkuma lakkuma ilmoo hedduu dhaltuun maallaqnis guddaan si deemaa ilmoo takka irratti $75,000 jechaa jiran. So oduun kun waan kijibaa isinitti fakkaatina waan dhugaati wanni odeeffamaa jiru. Siiriyeesiidha yaani waan tapha taphaati miti. Akka gartee jarri odeessutti jechuudha. Dubbii dhugaati yaani dubartoota keenya tokkicha keessan irra gaggabaa jabeeffadha isin harkaan bahin. Achumaanuu gartee warri deemnu malee jettan warri ni deemnaa jettan gartee amma gaa agartee imbaasii biyya sanii bakka hunda jirti dheeyxanii gaafachuu dandeessan. Kanaaf warri gartee socho'uu barbaadan socho'aa isiniin jenna moo dubbii ajaa'ibaati. Dhiira Afrikaa qofa irratti garuu maaliif xiyyeeffatan? Dhiira biyya biraa takka hin jirtu. African Black Men jedhanii yaamu kunoo. Akkas jedhaniitti poostii godhu jiranii dubbachuu jiranii. Walakaloo jenna gaamma nuti. Maali? Jabeeffadhaa tokkicha keessan hanjaman godina dubbiin dubbii kijibaatiimi namni dubbii tana amma dhagoo baatus tokko turee numa dhagaa dhugaa amma soo baatus tokko turee dhugaa si'a tokkicha keessan irra gaggabaa jabeeffadhaa. Nama godhaatinis warri gartee wanni qabdan sosoo. Yaa dubartii maqaa islaamaa baattee social media kanarratti wanni ati arraba keetirraa bahu jechi ati haasoytu dubbiin ati dubbattu safuu oromoo cabsee safuu ilma namaa cabsee safuu amantaa cabseetiniin jedha rabbi sodaadhu rabbii arraba sirra kaahe san laaliiti arraba keetitti adaba godhu wallaahi jecha ati irraa dubbattu kana rabbi irraa dubbate takaadu samaawaatu yatafaxxarna minhu watanshaqu al-ardu watakhirru al-jibaalu hadda wayta namni gariin arraba isaatiin waan baalagee waan fokkataa jecha rabbiin dallansiisu dubbatu samaawaanni dhodhoohuuf taati jedha dachiin baqaquuf taati jedha gaarri dhaabataa gara galuuf ta'a jedha haasawa nama garii haasawni hadha dubartiin maqaa islaamaa dhahattee nama adda isiitii miti ummata miliyoona irratti haasoytu ka xiqqichu qaanfii wahii keessa hin jirre Ka xiqqishu saalfiin wahii keessa hin jiru hin jirre haasoyni isiin haasoytu haasawa guyyaa qiyaamaa arrabnummaan kee kuni ragaa sitti bahuuf deema. Haasawa babbadaa isin haasoytan kanaa miti. Gaafa tokko Aa'ishaan radiyallahu anhaa wa ardaaha dubartiin kabajamtuun ulfaattuun suni Safiyyaadhaan waa jette. Safiyyaan gabaabduudha. Hasbuki min safiyyata kadaa wa kadaa. Safiyyaan dubartii akkanaati gabaabduudha na hin geettu. Jecha jedhamu kana fayyadamtee Rasuulatti himte. Rasuulli maal jedhaniin? Laqad qulti kalimatan law muzijat bimaa'il bahri. Yaa Aa'isha, haasoyni ati dubbatte kuni haasawa osoo bishaan bahrii guddaa kanatti ka makamu taate bifa isaa jijjiiree, dhandhammii isaa jijjiiree, hafuura bahrii jijjiiru jette jedhaniin. Gabaabduu qofa jette. Haasawa har'a isin haasoytan, haasawa naamusa hin qabne, ka adabni wahii haasawa sanirraa hin mul'anne haasawa isin jettan kana bahrii miti. Wallaahi billaahi dachiin tuni gara galti. Dachiin tuni akka jirtu kanarraa akkanatti gara galti sila. Rabbi sodaadha. Rabbii keessan ofirratti sodaadha. Haasawni ati haasoytu kuni ati sitti homa gabaa homa xiqqaa sitti fakkaachuu danda'a. Afaanumaan jedhaatiin hin jira malee ani waa dubartii akkasii tahe jettee laaluu dandeetta, akkasii miti. Ilmi namaa kuni jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi jechi inni jedhu gariin jechi suni min sakhaxillaahi subhaanahu wa ta'aala, jecha Rabbi dallansiisu yoo ka tahu taate, jecha Rabbi jibbu yoo ka tahu taate, sababa haasawa saniitiif da jahannam jala tara jedhan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, jecha haasawa Rabbi dallansiisuuti. Haasawni ati haasoytu kuni haasawa Rabbi dallansiisu akka tahe atillee hin beeyta, namni si laalullee hin beeyta, qaamni kee guutuun guyyaa qiyaamaa ragaa sitti bahuuf deema. Jarana, isin har'a osoo fayyaa qabdan akka nama fayyaa hin qabnee tahutti itti dhayxeetini Rabbi naa kadhadhu jettee uffanni narraa saaqama. Ati har'a osoo fayyaa qabdu, osoo aqlii qabdu uffata ufirraa saaqutti jirta. Dubartii tanaan Rasuulli salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal jedhanii? Dhibee kanarratti yoo ka sabbartu taate walakil janna, ati jannata qabda, jannata ammootu argatta jedhanii. Yaa Rasuula Rabbiitihu, dhibee itti obsaa homaa rakkinna hin qabu. Wayta gaggabee lafa dhahu san akka uffanni narraa hin saaqamne, akka awraan badhetti nan baane uffanni narraa saaqamee tanuma naa kadhadhu jetteen ta dhibee ammootu Rabbitti dhiise. Caaltuun dubartii, callaan dubartii. Akkana jettee gaafatte. Rasuulli akka wayta isiin gaggabde uffanni isirraa hin saaqamne du'aa'ii isii godhan. Ati har'a osoo fayyaa qabdu, osoo aqlii qabdu uffata ufirraa saayxee, uffata saaquu bira tartee akka barbaaddetti dubbattee eennutu natti dubbata, eennutu waa na godha jedhaatiin hin jirre. Nama waa si godhutu jira. Rabbii si uumetu jira ka arraba kana sitti kaahe. Akka hin malle taata. Akka hin malletti kufta. Akka hin malletti badda. Booda khatmiin si baddi. Rabbii kee sodaadhaati. Rabbii kee sodaadhu. Waan dalaydan kana, waan dubbattan kanarraa dhaabadha. Fuuldura Rabbiitti itti gaafatamtanii. Rabbi addunyama kanarratti jazaa sii deebi'uuf taa'a. Haasawa safuu. Haasawa Rabbuu Qur'aana keessatti irraa dubbachuu qaanfatee kinaayaadhaan dubbate irraa saayxanii akkanatti haasoytanii qaanfii takka malee hin dubbatinaati Rabbii keessan sodaadhaa dhaabadhaa isinii jenna. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.